Borsan boqonnaa gahaan argadhu waan ta'eef maatii keetti jaarsa gireessa na uphaatee dhufuu dandeenya. Ji'a tokko guyyaa tokko harmeen kiyya akka nama godhamu dandeessu maaliif mirkaneessuu dandeessa? Iftu kuni bara hojii waaqaati. Namni tokko dhukkubsateedhaaf miidhaa hojjechuu hin dandeenye. Konistaabil Saajin Galgaluu icciitiidhaan hordofuu qabda. Nyumbar pada. Ofisa serai sara cise tu kotunan jere. Entu sinjere. Jinni sinjeru? Ifti mal maunte berbada. Nyumbar pada tinat nem tu. Oh, bogam macu tu kotunan jere. Ofisa mana tae? Bogam macu. Saya nanjiran. Maunte berbada. Nyumbar pada tinat nem tu. Oh, bogam macu tu kotunan jere. Ofisa mana tae? Bogam macu. Saya nanjiran. Ada bulu ada nama bulu mana jeru? Jitu? Anu majitu. Mal sokaruf te jitu. Durata ecun indursu. Tae nanje coba terus numanta. Jitu. Mal barbacha rufte mana ko. Asoonaaf kabajaa qabaatte boolee dhuftee na simatta turte. Indagattee aniifati seenaa wal fakkaataaf madaa wal fakkaataa qabna. Waggaa 15 caalaa dhokattee turteetiin hin jiitu. Arra boolla kamii baateetiin dhufteetiin kana dubbattaa? Waggaa 15 guutuu boollan keessa ture keessa turuu hin dandeenye. Hin turu kana boodas. Aniifati akka wal faana haasuuf nuuf hin dhufe. Kaayyoon kee maali? Mee natti himee jiitu? Natti himi kam? Maali kaayyoon? Anaaf si gidduu iccitii guddaan akka jiru si yaadachiisuu laata? Jiitu, iccitii maal odeessitaa? Anaaf ati iccitii tokkollee hin qabu. Iccitii si wajjin hin qabu. Maal? Wanni si wajjin dubbadhullee hin jiru. Dhageessaa? Kabajaadhaan si dubbisuu yaaleen ture. Ati garuu kabajaa si hin jaallatu. Kana booda immoo karaan itti si dubbisuun si dubbisa. Isa immoo eeggadhu duuba keerra. Deemi jedha ga'ee jira. Narraa bahe mana kootii bahe. Deemi jiitu bahe. Haa ta'u wal argite. Jiitu. Si wajjin haasaan barbaadu. Deemi narraa. Yaa Waaqayyo. Boku, ati nama barate bar. Jaalala kee akka salphaatti itti himuu dandeessa. Kiine dubbiin akka yaaddu kana salphaa miti bar. Furmaati isaa maalire? Ati jaalala garaa kee itti himachuu hin dandeenye. Lubeenis immoo dhibee garaa kee hubattee sin simanne. Amma nan kan na yaaddisa jiru. Barana barnoota keenya xumurree ba'uun keenya loolu. Lubeenis jaalala koo osoo hubate eebbifamnee gargar baanaa jechuudha. Sammaan shakkiin ji'a muraasa booda waan ija keetiin argitu ta'a. Kanaaf malli isaa maalire? Itti himuu, itti dubbachuu. Dhukkuba keetiif qoricha hin barbaadda miti. Dhukkuba kee itti himachuu qofaan. Ati naaf gaafadhu. Maal kun sodaataa mucaa?
jaalalli abukaatoon barbaadu sii gala. Ani afaan hin qabu. Yeroon ishee bira ga'e arrabni koo ni nama. Boku dhagee jaalalli bareedina jechootaatiin hin hundeeffamu. Bareedina afaaniitiinis hin bu'uureffamu. Akka jaallattuun itti himuun ga'aadha. Simple. أنا في الفنان رياجول رياكو فاصون تينيس ولا راس ننبيك أنا في سكيدوت جهل الجيل كان هانكان سفر بموت كنس ننبيك أما قالوا أنا في سكيدوت ورانا الأمم كم نكوف كتافة شاير دكتور ورانا كوف كناف سبب نساسي بقى كم مدرسين جاتو بربان أنا فيني جولو ما تكاسني جالة لباير عند برساتو أما قالوا توكو دعاء توكو عجيسة تونكي يندر كمر Jaalalli haadha filmaa sobaan jiraatame umriin qabu. Ilmi garaa jabaatis haati garaan jabaattu. Ilmoo ishee hundumaan jaallatti. Toleessa tola gar. Dammee kokkana wayya.
Geefi. Oh. Akkam bareedu. Waaw. Eessume. Akkam. Akkam. Nagaadha. Nagaadha. Akkam. Akkam. Arrooba isti bareedu. Akkam. Akkam. Akkam isti bareedu ha? Ati kees gaafa ijoollummaa ishee akkasumas isti bareeda gaafa uffata kan uffattu. Ishee mana yaadatti. Guddattee gaafa sadarkaa guddaarra gaheerta. Nagaadha miti. Tara akkamati. Ini maal taatee baddeeti? Bilbili keessuma jettu nagaadha miti. Dhiifama doktara. Doktara? Wanta kana yommuu isaa? Eessume. Ilaa argite kanatu sirraa bareeda. Abbaa koo bira deemeen ture. Isatu xiqqoo na turse. Barnoota keessatti abbaa kee bira deemtaa? Maalan godhare. Abbaan koo na dhukkuba jedhee na waamee bara. Ni immoo sababni isaa nama. Dhageessaa leessu. Kana booda barnoota kee dhiistee asii fi achi akka deemtu hin barbaadu. Kan sirraa eegamu barnoota kee irratti qofa xiyyeeffannoo laadhu. Sirratti qofa fookasii kan gochuu qabdu. Ni kaan qaqqabaa. Abbaa kootiin bara. Maan du'i? Eessume. Ilaaleensu. Immoo kana hordofuuf jecha yuunivarsiitii Gondarraa gara asitti akka geeddaramtu kan godhe kanaafidha. Ati garuu waa tokko sii galaan jiru waan si hojii dhamaan jiru. Isa nan beeka eessume. Naa leensu beekaan jirtu. Ana obboleettiin tiyyaa takkittiin koo ana akka kophaan taane intala ishee tokko bakka naa buustee deemte kana sirriitti barsiisee waan isheef barbaachisu hundumaa guutee fi sadarkaa guddaa akka geessuuf si wajjin aarsaa kaffalaan jira malee dadhabbiin koo si wajjin dhamuun koo waa tokko siif galaan jiru. Siif jiraataan jiraan barleessu. Dhiifama doktara. Abbaan koos na malee maal qaba? Ko'ummaan isaa isa akka miidhaa jiru beekuu qabda. Isaafis gochuu qabda. Nu malee maal qaba? Kophummaatti. Kophummaa isaa caalaa. Dhiiga obboleettii tiyyaa saba hin beekne dhangaleetu. Anaan irra bana dhabu. Waa isheedha kanaan sammuu koo jeeqeera. Anaan garuu kan na dhibu. Obboleettii tiyya daggachuu dadhabee hojii koortis jireenya koortis baay'ee rakkachaa jira. Ati garuu harmee kee takkittii kee biyyeef laattee akkas daggachuu kee baay'ee mana ajaa'ibsiisa leensu. Eessume. Dhimma kanatti yoom dhiista? Guyyaa dhugaan isaa beekte.
Hello, hello. Hello. Hello, Lens. Bilbila kee maaf hin kaastu? Maal barbaadde? Torban tokko guutuu nagarre jechuun maal jechuudha? Ofii lubbuudhaan jirtaa? Jaalalli nuti jalqabne yeroo boqonnaa keetii qofa kan nu barbaachisu natti hin fakkaanne ture. Rakkoo amma kanaa keessa osoo hin jiru akkamitti na jalaa badda? Akkamitti narraa fagaatta? Abbaa koo? Dhiphina akkasii keessa osoo hin jiru abbaa koo biraan deeme naan jettaa? Leensuu. Waan ati jettu naaf galla barjiitu. Anis abbaa koo dhabee, haadha koo dhabee. Yaada keessaniin qophaa koo gubachaan guddadhe. Haadha ofii dhabuun immoo waan hundumaa dhabuudha. Dammeeko. Jalqabaan abbaan kee hoggaasee arganne baay'ee tokko gammanne. Amalli keessa akka dammaa nutti mi'aa ture. Kanaa jennes dammeesii hin jenneen. Ammas amalli keessanuma hin jijjiiramne. Kanaaf rakkoonaaf obboleessa kee gidduu hiikuu kan danda'u si qofadha. Hin danda'u jiitu. Ilaal'aani wanti kun hundumtuu hafee akka keenya durii akka ilmoo fakkaadhaa taane akka wajjin hin jiraannu barbaada. Garuu anis sanumaan barbaada. Sinan kiisa. Na amani sinan kiisa. Jaalala haadhaa daangaa hin qabneen sin kiisa. Yeroon isinirraa adda ba'e kaasee jireenyi koo gaaf tokko iyyuu gammachuu hin qabu. Na amani umrii koo guutuu balleessaa koo kanaan adabamaan jiraadha. Waan darbe yaaddee of hin miidhin. Kana booda jireenya kee jijjiiruu hin dandeessa. Jineenis yeroodhaaf malli dhiifama sii gochuun isaan oolu. Jineen ija koo iyyuu arguun barbaadu. Balleessaa kootiifis ifama naaf gochuudhaaf hin qophoofne. Kanaaf ati jinee dhiisiitii kottuuti na wajjin jiraadhu. Maal? Jinee dhiisee moo? Eeyyee. Si jecha yaada isaa jijjiiruu danda'a. Kana gochuun akkas taanaan ani immoo filannoo biraan qaba. Filannoon kee maalidha? Jineen na caalaa abbaa isaa filatee ifama koollee fudhachuu dideera. Ani immoo iccitii umurii isaa guutuu isa ofseen. Iccitii umurii guutuu? Eeyyee. Iccitii maali? Iccitii abbaa isaa. Jiitu iccitiin abbaa isaa maalidha? Jaalalli isin umurii keessan guutuu ijaartan kuni hundee sobaarratti akka hundaa'e isinitti himuun fedha. Kana caalaa wantan jedhu hin qabu. Yoo dandeessa galiitii isaa amansiisiitii umurii keenya haftee kana ulfaanaa dabarsinu gammachuudhaan. Kanu.